Hi, akkam jirtu hordoftoota maatii ibsootee har'a immoo viidiyoo bareedduu tokko qabattee isinii dhiyaadheera. Haa ta'uyyuu malee namoota hin beeknee fi ani ibsaa gammachuun jedhama. Egaa fuulaan egaa yeroo dhiyootti wal barra jedhee na yaada. Haa ta'uyyuu malee egaa viidiyoon haqa qabattee dhufe namoonni kanaan dura hordofaa turtaniittanii dhageessatanitti jedhee na yaada. Viidiyoo ediitingii aappii isaa Android mobaayilii irratti. Jalqabni turre jechuudha. Isa wal wajjin baranne isa jedhamudha. Egaa viidiyoo ediitingii jennee waa'ee kinemaster jalqabne tiitooriyaalii isaa ammoo tokko jedhee jalqabeera jechaadha. Akkamittiin kinemaster loogoo hin qabne akkamittiin buufanna isa jedhamu kanaan dura agarsiisiin ture warri hin arginee fi mataa viidiyoo kanaarratti akka kaarditti isiniin ka'aa isa irraati. Isa tuttanii viidiyicha ilaaluu dandeessu jechuudha. Har'a tiitooriyaalii isaa akka galumsaatti hamma tokko waa'ee kinemaster wal faana baranna jechuudha. Hamma dhumatti inni wajjin tura. Kana malees namoonni viidiyoo kanaa fi haaraa taatanii subscribe gootanii akka maatii keenyatti dabalamtanii akkasuma illee hundi keessaniis laayikii otuma seentanii otuma baatanii iyyuu laayikii gootanii akka bira dabartan akkasumarra isinii danda'amna sheerii akka gootan asumarraan isinii hin gaafadha jechaadha namoonni barbaadan jiru waan ta'eef gamanumaan gara viidiyoo keenyatti gaafa seennu kinemaster beekamaadha appilikeeshiniin isaa kinemaster keessa gaafa seennu egaa feesiin isaa egaa akkuma argaa jirtanii kana fakkaata. Feesiin isaa kana fakkaata. Egaa wanti kunooti fiicharoota amma tokko qaba jechuudha. Innis tiitooriyaal tiippis jedha. Tiitooriyaal tiippis viidiyoo yookaan yuutuubii irraati kan viidiyoo waa'ee tiitooriyaalii waa'ee kinemaster kana itti argannu jechuudha. Inni lammaffaa immoo FAQ jedha gaaffiiwwan garaa garaadha. Waantonni immoo wantoota haaraa waan nu dhuunfan jechuudha. Seetingiinis waa'ee seetingii kinemaster kanaati. Egaa nuti immoo as keessatti kan nu barbaachisu baay'inaan jechuudha. Create new fi great project jechuudha kanadha. Haa ta'u malee create new kana bakkatti seenne viidiyoo keenyatti hojjennudha. Get projectiin immoo projektoota hojjetaman kinemasteriitiin jechuudha. Karaatti intarneetii irraati buufannu akkasumallee bitannu jechuudha. Amma gabanumaan gaafa seennu bakkee create new jedhu kanatti click goone seenna jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtanii reeshota jechuun viidiyoon keenya reeshoo akkamii akka qabaatu bifa akkamii akka qabaatu isa jedhamu fuuldura keenyatti nuuf deeraa jechaadha. Inni jalqabaa 16 reeshoo 9 akkuma argaa jirtan inni viidiyoo noormaalii viidiyoo yuutuubii firree ta'u viidiyoo akkasuma seenaa firree itti kaawwannu wantoota akkasii itti fayyadamnu jechuudha isaaf nu xaqama. Inni lammaffaa mootii kun tiiktookiiwwan garaa garaa itti hojjechuu fi sagalee reeshoo 16 jechuun bifa fakkeenya moobaayilii keenya akka qabatee bahuufidha. Inni sadaffaa mootii tokko reeshoo tokko kun yeroo baay'ee akkuma argaa jirtan inistaagiraamii garaa garaa itti fayyadamuu fi akkasumarra iimoofaa garaa garaa itti fayyadamuufidha jechuudha. Inni isa kaanitti amma kanatti hin fayyadamnus yeroo baay'ee eeyyamamuus miti waa'een isaa garuu mootii. Isaanis iddootti fayyadaman qabu garuu immoo viidiyoon kun hundi isaanii reeshoon kun hundi isaanii akkaataan ediitingii isaanii tokkumadha jechaadha waliin fakkaatan. Egaa gaafa seennu 16 reeshoo kanarratti kiliik gaafa goonu akkasumas hin diimata. Sanaa jechi kun bakkee kanatti neekisti jennee seennaa jechaadha gara piroojektii keenyaatti. Egaa gaafa seennu haala kanaan akkanaatti nuufidaa jechaadha akkuma argaa jirtanii miidiyaa akkasiitiin nuufanii eedhufaa. Egaa nuti immoo eegsii ishee bakka jettu kanarra seenneen amma tokko isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa gaafa as kana seennu bakkee kana baakiitu jira yookaan duubatti deebistu ishee jedhamtutu jira. Duubamatti deebiste akkuma argaa jirtan duubamatti deebisuudha gaheen hojii ishee. Inni lammaffaa immoo hundoo riidooti jira. Hundoo jechuun kan dogoggorree balleessine diimata yookaan immoo beeknee balleessine gaabbinee yoo deeffachuu barbaanne hundoo jennee isatti deeffannudha. Fakkeenyaaf
video tokko angalchiin sinitti agarsiisa. Video kan amma fakkeenyaaf ekkaatan godha. Amma bakkee lamatti kaatu godheera akkuma argaa jirtani. Viidiyoo lamatti dhiiteera jechuudha. Egaa kana fakkeenyaaf nan daldala. Adileetiin bakkee kana jirti nan daldala jechuudha. Gaafa hin daldala tokkoon amma badeera. Viidiyoo isaan amma balleessa isaan daldala kana yoo hundeeffachuu barbaadu hunduu jedheen kan ittiin deeffadhuudha jechuudha. Yoo hin barbaadamuu fi akkuma badeetti akka hambisu isa badeeru akkuma badeetti akka iyyoo hambisu barbaadu duubatti deeffachuu. Ruudoo jedhee nan deebisaa jechuudha. Waliif faallaan hunduu ruudoodha. Faallaan ruudoo immoo hunduudha jechuudha. Inni sadaffaa mootii iskiriin shuutii gochuudha. Iskiriin shuutii elektiroonii kaapcha indeessee jechuun achumaan iskiriin shuutii godhee kinemaster miidiyaa kana keenya kanarratti nuuf fidu. Faayila keenya irratti immoo kan nuyi seef godhuudha isa jedhamudha. Wajjin ilaalla kunuuti amma seefii ta'ee istoorojii kana keessatti jedha jechuudha. Inni iskiriin shuutii kanuma jalaa immoo kaapcheedhaan aadde ekiliipsii jechuun immoo viidiyoo kana irratti iskiriin shuutii godhee bakkee tokko laatee fi fuullee yookaan gara fuulduraa yookaan gara duubaa bakkee tokko laatee fi viidiyoo kana aaditti godhaa jechuudha akkuma argaa jirtanii. Elokuna haala kanaan aaddi godhaa jechaa kun imeejiidha kun immoo viidiyoodha kun viidiyoodha kun imeejiidha jechaa wanta akkasii fa'a itti hojjechuufi inni achuma iskiriin shuutii jalaa immoo inni sadaffaa immoo akka laayiriitti itti xaqqabamuufi akka laayirii jechuun akka viidiyoo lammaffaatti jechuudha irratti yoo galii goonu gajjallaa irratti viidiyoo lammaffaatti nu gashaa jechaa akkuma argaa jirtan haala kanaan itti fayyadamuufi jechuudha. Egaa warreen kana erga barreen booddee immoo as kana bifa seetiingiin fakkaattu jirti. Kun bifa seetiingiin fakkaattu jirti. Isheen seetiingii nuti piroojektii nuti hojjechaa jirruuti. Seetiingii piroojektii nuti hojjechaa jirruuti. Viidiyoo tokkoon kana amma ni dalagaan jira taanaan achi keessa lixee waan nan sirreeffatu qabaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf sagalee. Viidiyoo kana dhaggeeffata. Yoo qabaanne viidiyoo kana qabna jenna. Amma fakkeenyaaf jechaadha. Jalqabniisa kun akkuma argaa jirtan kana fakkaataa jechuudha. Haalli galumsa sagalee isaas akkan sagalee. Egaa sagalee kana yoo bareechachuu barbaan jechuun sagalee garbuudhaaf suutaan kan ol guddatu sagaleensa. Akkasi gochuufa lammaffaa mootti viidiyoon dukkanaa'ee gara ifuutiif ifuurraa gara dukkanaa'utti gaafa akka bahu gochuu jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma argaa jirtanii automaatii vooliin jedha ishee kiliik goonee banna. Haala kanaan gaafannu aawudoo fedhii akka namatti nu dhufaa jecha. Saniin booddee akkas goonee banna warra kana. Ishee kana fakkeenyaaf ishee magajjallaa wajjin wal qixxeessina. Sanaatiif erga akkasitti qixxeessinee booddee sagalee isaanii dhaggeeffannaa jechuudha. Lakkuma dhaggeeffanii sagaleensa suuta jedhee ol ka'aa adeemaa jechuudha asirraanis. Haala kanaan dhumaa jecha akkasitti akkuma uumummaa gochuudhaa jechuudha yookaan immoo feedii kana itti dabaluu dandeenya. Ilaa asi jedhee guddata reeshoo isaas asiitii ilaaluu dandeessu jechuudha. Dhuma irrattis akkuma akkas ta'e uumu gochuudha. Ilaa amma xiqqaachaa adeemaa jira jechuudha. Akkas gochuufi jechuudha. Inni lammaffaan mootii viidiyoodha. Viidiyoo ishii kana jechaadha. Ishees hin banne lamaan masaa jechuudha. Fanaatichi kanas qorsheetti dabala. Feedhiinis haala galumsa viidiyoo isaati haala xumuriinsa viidiyichaa dukkaneessanii xumursiisuuf dukkaneessanii kaachuu waanta akkasiiti yaada akkasiitiif jechuudha. Jalqabuma irraa dukkaneessee kaachisa.
haala kanaan itti fayyadamuu fi dhaabichaadha. Inni sadaffaa immoo ta'e, inni sirraan immoo ta'e akka dukkanaa xumuruu jechuudha. Lafa haala kanaan jechuudha. Wanta akkasitti hojjechuufidha jechuudha. Inni sadaffaa immoo ta'e, ediitingiin kun immoo ta'e jechuudha. Viidiyoon amma kun immoo ta'e otoo viidiyoo ingilishiin wanta nuti hojjechuu qabnudha. Fakkeenya maalgoon isinitti akkaata ediitingii jalateenya fiil iskiriin bakka jedhu kiliik goona amma fakkeenyaaf kana jechi viidiyoo amma viidiyoo kana egaa akkuma argaa jirtu haala kanaa kan jiraa jechuudha viidiyoon kuni. Waanta akkasiitiif jechuudha ediitingii viidiyoo isaatiifi jechuudha jechuudha. Boorderii masaa itti qiqqiteessuuf hojjetamudha jechuudha. Inni gara biraammootti kan isinitti agarsiisu barbaadu inni gara biraammootti amma fakkeenya viidiyoo kana yoo amma fakkeenyaafi otuu hojjechaa jiru amma bakkee kana dursa bakki kun amma fakkeenya bakki namni kun irra jiru. Bakkeen kun jechaan bakka itti viidiyoo itti goone bakka itti ilaallachaa itti hojjennudha. Hammamii viidiyoon keenya sirriidha isa jedhamu hammam itti goonedha isa jedhamu bakka itti ilaallachaa hojjennudha. Bakkeen kun immoo bakkeen kun jechaadha taayim laayin jedhama jechuun bakka itti aawduu viidiyoo garaagaraa akkasuma barreeffamoota garaagaraa. Akkasumas fiwuucharii garaagaraa bakka itti miisitti qoonudha walitti miisii bakka itti godhannudha jechaadha. Yeroo kana bakkeen kun jechaadha baay'achuu danda'a walirra barreeffamoonni walirra nam'anii wal jala galanii viidiyoon garaagaraa fiwuucharii garaagaraa wal jala galanii arguu baachuu dandeenya jechuudha. Yeroo kana as kana kan maal fayyadamna haala kanaan fayyadamna. Yeroo ispeesiin sanuu bal'ata sirriitti argina jechuudha viidiyoo keenya asiitti argina pileejenne haala kanaan ilaallaa jechuudha akkasitti isiit gochuu dandeenya jechuudha haala kana yoo deeffachuu barbaanne kan nuti deeffanna. Isheen inni biraammooti bakki ishee jajjallaa kanaati. Isheen immooti maal gochuudha faayidaanshi macarrashaa yookaan umarra buusuu jechaadha viidiyootiin umarra nu buusuuf nu fayyaddi jechaadha faayidaanshee. Akkasumallee irratti kiliik goone yoo turru bakka duraatti nu deebisuu dandeessi yookaan immoo amma fakkeenya umarra yoo jiraate mooftuu zeebijinii fuulduratti nu baasuu danda'a yookaan immoo bakkee isa duraatti nu deebisuu. Waan akkasii ittiin hojjechuufidha jechuudha. Inni lammaffaa immoo kan isin agarsiisu barbaada. Hadhaa akkasiin isaatti jechuudha. Warree kanatu jira miidiyaa laayirii riikoordii aawdoo fi bakkee kana bakkee ishee deemattu kanatu jira. Kun jiruu as kana faayiloonni garaagaraa jiru. Inni jalqabaa miidiyaa wajjin ilaalla. Miidiyaa jechuun bakkee viidiyoota garaagaraa, footoowwan garaagaraa, aawdoowwan garaagaraa. Bakkeetti faayila keessaatii as baafannu jechuudha. Gara fuulduraatti bakkeewwan keessaatii baafannu jechuudha. Kunuunsi faayiloo garaagaraa jalaatii baafannu miimoorii keenyarra kan jiran akkasumallee fiwuucharii kinemaasterii mul'ate qofa fakkeenyaaf imeejiin kunuunsaayi fiwuucharii kinemaasterii qofaa isaa nuu kaayyadudha. Dabalama viidiyoon kana keessa immoo kunuuti fiwuucharii isa kana anatu buufateera hin jiru geet pirojektii jedheetti ni jira. Kinemaasteriin kun dhugaa dubbachuudha baay'ee gaariidha. Faaburaayitiin immoo wanta hin jaallattanii faabur godhatanii kaawwattanii kan as kanaan ibsi ni jira jechaadha. Amma fakkeenyaaf kan faaburaayitii godhameera as itti naaf deera wanta fiidhaan aawdoo garaagaraa asuma jalaatee jirantu jechaadha. Warri kaan faayiloonni hundi isaanii kanuma koorraa jechuun miimoorii koorraati kan bakkee kana taa'an isa jedhamudha. Inni lammaffaa immoo laayirii ishee jedhamtudha. Laayirii kana irra keessatti isaatu guyyaa tokkoon waamnedha. Kun miidiyaa akkuma jedhu kun miidiyaa lammaffaati kun feekiin garaagara jira. Istiikirii teekistii haandiraayitiin garaagaraa irra jira. Inni sadaffaa immoo riikoordiidha. Otuma ilaallu bakkeetti riikoordii goonudha.
Asalnya kan mu audio injera berkati audio itu dah balam jeda. Makanya gapi deep ni rata gapan nama itu aku video berapa ini toko mu segala itu aku ada berkati mix buat tu audio muka apa tu video muka apa tu berkati audio bahkan video kan mu itu future ika satu si kelas kali tu aku berkati bahkan dah jitu audio aku bahasa berkati mu video kan jitu. Media ni tokos ni, video ni, foto ni, gara-gara ni video ni. Tapi abdul nu fitu, boleh jadi abdul nu fitu. Isa fikir ni mufayyara je cula. Wan tak kasih aje cula. Kuni mudi, bakatte eksporti bakatte koran je cun. Video jenis toko, as tu ni save juga. Bakti amat tu ni sangat je. Asih itu, di filan ni save juga. Naja cula. Iga tu sendiri. Jero ba, yang fayyara tu mungkin ada tu je cula. Gapa save juga. Ini pun frame rate ini sahaja kunci untuk resolusi ni jejira yang lain. Resolusi ni dah sahaja jejiru. Size ni kalau tu video yang suni, nu jejira nu kan nasa, ibu mohon udah balas jejiru. Am HD, ibu tolong balik dia mac pirati. Itu good dah. HD jejiru ni sebagai kamera. Video quality sah, daripada dia kalau dah jejiru lah, ini am fakir. Megawatt itu tolong kalau tu mungkin jalan aja. Megawatt itu tolong kalau tu. Ini lama faham tu ACD, kalau mau betul tu ACD, pasalnya afur tama pijala. Ini mahu megabyte afur kawatka, kuni se normal. ACD, pasalnya afur tama pijin kau normal. Euro bay, afur sedi tama pijin. ACD, pasalnya afur tama pijin. Garu ani aserat tama pijin gosu. ACD, pasalnya afur tama pijin kanu cakap tu fajaran tama ikhari dah dicur. Ibu aci sanim bode, ibu kono save bakajip, save jenny, save ibu kena dicur. Ini beramu si gate project ni jadi gate project ni aku mungkin jelas ini future atau kerana transmission ini kerana aku semua effect ini kerana sticker ini kerana bakat di internet ini kerana itu buat curan dengi betul curan dengi ada curan ini bakat ini pun mesti bakat play ini curan jangan play ini curan want edit gol ira dia ini bakat terlalu curan play gol ni. Alah kan ane lala, lego ni apa je? Jero bae, anu kesan, anu hakinya request ising dah bata, request ini dah, dah klik kota ni, request ising dah bata, okay, mana anu jadi, wan tak kerja sih ni juga. Kalau mau kasih ni dah kan, atau tik kota ni, okay kota ni, gari dah anjir, anjir cula. Hatta juga aku masih insati, in kana ising kata dia, bisa lama faham ti, tutorial ikhini je cuni, baru saja lama faham ti mula. Wah, media kan? Serit barangnya, sana timbul di media kita future orang negara orang itu, future kita sana, bal wajib barangnya, balnya nanti nombor satu media ilahiri kan? Sana tiap jambat satu hingjuru, watakan serit itu ilah layu undang dah ilahiri travel undang dah undang media ilah lagi cula, hatlah fake video kabat ni, kasihin sah, karena sini kabat ni ialah video isaharat mukopo. Tapi kan malay sih subscribe ni orang nunggu subscribe tu tapi malah tu bil bilar tu kan tapi akan itu tapi asal orang sih nenggal akan semua ni namun amali video kan aku kan channel ikan apa harapan tu subscribe akan gota amali kan tinggal subscribe akan gota kalau malay like akan gota namun hendak kita nak gota asal orang sih nenggal aje cula video kan ada kan carun amali ini orang terkini. Naga natural sendiri.